kan kufe kaasuu, kan cabe wallaanuu, utubuu, gargaaruu fi tumsa humna eeyyamuu hunda taasisuun aadaa Oromoo fi kanneen biroo warra gara laafinaan namaaf dhiiguu fi waliif na'uu baraniiti. Namooma jechuunis isuma kana yoo ta'u, seenaan seenaadhalee waan darbuuf namni waanuma facaase ammataanis isuma kanaafi. Dargaggoota ogeeyyii fayyaa hojii tola ooltummaan hojii namoomaa hojjetaniin ashaaraa galateeffachuurraan kan hafe haquun hin danda'amne hojjetan tokko bishaan dhidheessaa ceenee godina Wallagga lixaa magaalaa Gimbiitti arganne irraati eenyutu maal hojjete kan jedhu dabalataan namoonni maalidha kan jedhuuf lubbuu waggoota 19 daandiirra turte gara manaatti deebitee har'a akkuma nama kamiiyyuu jireenyatti fuftee fi maatii waggoota 16 gargar fagaatee har'a deebi'ee mana tokkotti walitti qabames namni ni dhalata ni jiraata dhumarrattis addunyaa kanarraa godaanuun waan oolu miti. Hundi keenyayyuu guyyaa tokko kan ittiin addunyaa kanarraa godaannu tikkeetti harkatti qabanneerra yoo jennu tokko tokkoof rifaasuu kaaniif immoo dubbii dhugaati. Haa ta'utti bu'aa bayiin jireenyaa qorumsa caalu nama qoruun amaluma jireenyaati. Dubbiin godina Wallagga lixaa magaalaa Gimbiitti iddoo qabates waan kanarraa fagaate miti. Dhimmicha dargaggoota ogeeyyii fayyaa aarsaa wajjin idilee isaanii gaafatu cinaatti aarsaa dabalataa kaffaluun dubbii waggoota 19 addaan bittinnaa'ee maatii gargar fagaates walitti qabetu dubbicha eessaa garamitti kan jedhuuf tokko lamaan seenaa ture lafa kaa'ee garaa namaa raasa. Garuu namoomatu lubbuu afaan boollaarra geesse gargaarsa rabbiin deebisee dhaabe. Dubbii kanaaf dargaggoota keessa beekantuu ragaadha. Dabalataan jedhama. Jiraata godina Wallagga lixaa magaalaa Gimbiiti. Ganda duwwaa lama jiraadhaan ogeessa fayyaatti haadha tokkotu ture. Jalqaba waggaa 19 fuuldura abbaa warraa isaanii dhukkubsatee du'a. Abbaa warraa kun qansiraa hojjetee hojii humnaa hojjetee jiraachisa. Kanaaf haati kun jiraachuudhaaf abdii dhabdee gaddite baay'ee jeeqamte. Kanarraan kan ka'e gara sammuun ishee waa irraanfachuu qalbiin ishee miidhamuu geesse. Yeroo sana haati ifaa yookaan addalanii raggaasa ijoollee durbaa lamaa fi dhiira tokko qabu turanii egaa carraan inuma nama mudataa oggaasaatti mucaan durbaa ishee guddoon dhukkubsattee duuti. Kana booddee haati kun dhibee sammuu godhattee yookaan afaan naannootiin maraatummaa isa jennu kana godhatteeti karaa irratti baati. Yeroo kana qabata firaatiin firra abbaa manaa isheetii daa'ima oggaa lamaa kan taate mucaa xinnoo dhufanii jiraachisuu hin dandeessuudhaan jalaa fudhatanii baadiyyaatti deemu. Mucaan inni dhiiraa jabaatee haadha kana gargaaraa hojii humnaa hojjeta. Abeefaa manattidha nyaata kadhatee bakkee keessaa fidaa fi karaa irraa dhaqee isatu harkisee fuudhee manatti gala jedhanii utuma kanaan jabaatee jiru mucaan kun kutaa 4ffaa xumuree kolleejjii baalataawoo Gimbii utuu baratu ganna ijoolleema ol beekiinsa duukaa namoota beekuun Finfinnee deema. Biyyuma baruuf ijoolleen fuudhanii deemanii torban lamaan sadan tokko achi taa'ee utuu gafarsaa daakaa daaku. Egaa waan godheef rabbiitu beekaa mucaan kun bishaan ni nyaatu. Gaafa gafarsaa bishaan nyaatu mucaa reeffa isaa fidanii owwaalanii haati ifaa gaafa sanaa kaaftee nama ansii jira jedhu hin arganne muka jigeetti kottoon baay'eedha jedhama. Gaa seenaan kun baay'ee nama gaddisiisa. Sababa kanarraan kan ka'e nama gaafatus fira gaafatus dhabdee halkanii guyyaa karaarra bulti gaafa argatte nyaatti gaafa dhabde immoonnis. Dooktar Naafii Argeetuun jedhama. Barsiisaa Harmee Yuunivarsiitii akkasumas hospitaala rifaraalaa Yeedfaanaa Yuunivarsiitichaatti akka hakimaa waliigalaatti ta'een hojjechaa jira. Harmee keenyaa Aadde Alamii yookiin immoo Harmee ifaa kan jennu jalqaba irratti abbaa manaa isaanii dhabanii turanii akkuma abbaa manaa isaanii du'aan dhabaniin ijoollee isaanii baay'ee jaallatan ijoollee lama du'aan wal faana dhabanii yeroo kana haati garaanaadhaa obsu waan hin dandeenyeef of to'achuu hin dandeenye. Sababa kanarraa kan ka'e sammuun ishee darbee karaarra jiraachaa turte. Namoonni seenaa akkasii qaban baay'ee waan jiranii fi kaka'umsa kana sooshaal miidiyaa irratti maxxansee ture suuraa isaanii waliin. Dubbiin Aadde Alamii Raggaasaa haadha ifaa dargaggoota ogeeyyii fayyaan toora qabachuu eegale kun karaa hattafe moo itti fufe. Namoonni akkasii qoricha kennuufirra waan isaan dhaban sana qixa rakkoo isaanii sana ani sii jiraa sin gargaaraa mucaan sii ta'a ilman sii ta'a intalan sii ta'a yoo jettee carraan fayyuu isaanii guddaadha. Isa booda ofuma koon pirsonaalii qorannoo tokkoon jalqabee lafa isheen ciiftutti bokkaama sana keessatti barii barii qursii fiduuf ittiin ka'e ciree kenneefiin saalaa kanaatti immoo eegee laaqanan sii fidaadheen tuushin karaatti hin bahin shanituu hin ta'iniin laaqana bareedaa isaa hojjechiisee fidaaf. Isa booda galgalas immoo akkuma kanatti irbaata fidaaf. Haadha kan akkasittiin ji'a tokkoof gaafa hordoof ji'a tokkoof mana abbaa manaa isheetii sana girgiddaa jigeessi jiru sana jala teesse callumatte. Isa booda mana ijaaruufiin sagantaa baasee gaafan kana yaaduu namoota naannoo koo jiran nan mariisise. Lafa isheen qabdu irratti mana qorqoorroo kutaa 2 baallee 28 hojjenne mana kana keessaa falaan maraqne siree bareedaa saalli Gimbii naa kennee birdilibsii uffata qorraa amsoolaa firashii teessuma barbaachisu hundumaanuu guutanii haadha kanarraa rifeensa irraa annee gaafa qaama ishee miicinu mana ishee keessatti buna danfifne koffii seremonii godhanne isa booddee
ati kun gara laaqiirraa kaate siree irra buluutti dhufte sammuun isheen fooyyee hin fayyite jechaadha. Persenti 85 amma nagaadha. Mucaan koo tokko jirtiif duutee isheen beeku daa'ima waggaa lama na jalaa fudhatan jetteen boosse. Isa booda mucaa sana barbaachisti gaafan ka'u asuma godina Wallagga lixaa Wanjootti dhaqee mucaa sana argadde. Baaddisee wanti hin jedhama. Kan inni irraa dhalatte haati koo lammii raggaasaadha. Yeroo waggaa lama warri firaa fudhatanii na guddifatanii waggaa 16 faara koo hin arginan ture jechaadha. Dhibee sammuu haati koo waan godhattee fi amma garuu haati koo fooyyoftee. Mana ijaaranii fi kanaaf ammaa haala xururreetti haati koo ta'anii fi ergan ishee argadde bakka warri bukkeeruu fi akkuma abbaa koo ittiin ilaalaa isaaniis akkuma mucaa isaaniitti waan barbaachisaa ta'e kanaaf guutanii jiru. Kanaaf gammachuun natti dhagahama guddaa jechuu barateema sadarkaa tokkorra ga'ee namoota rakkatan karaarraa kaasuun illee fedhii fudhachaadha. Eebbisu jedhanii baay'ee dinqisiifatanii. Jalqaba irratti chaalenjingidha. Gama kanaatiin baay'ee kan hin galateeffadhu ogeessa faarmaasii dabaluu ittaanaa kan jedhamu jalqaba akka seenaa kana bal'inaan kan itti siqee arginaaf kaasiisadha. Namni baay'een akkuma jette hawaasa biraa chaalenjiin baay'een jira. Fakkeenyaa fi namni tokko yeroo sammuun isaa darbu akka dhahicha waaqarra dhufee yookiin immoo akka seexanni rukutee qofaatti kan yaadannoowwanni baay'een jiru. Namni baay'een itti siqee naasofsiisu tariitii. Daabboo tokko nyaata tokko itti kennuu danda'u garuu akka nama warra kaanitti yeroo isaan ilaalan jiru. Kanaaf dabaloon maal godhe asirratti akka tasaa ta'e seenaa baay'ee nama gaddisiisu ture. Hiriyyaan keeyya kuni utoonni galaa jiruuti mana yaalaa galaa jiru halkanii bokkaa keessaa eessa deemta bokkaadhaan mucaa koo jettee gaafattiin garaansaa baay'ee gaddee itti siqee haasofsiisee baay'ee hojinaasee seenaa isaanii baay'ee qoratee namoota naannoos gaggaafanne Harmeen ifaa ajjee turtee mana namaa keessa uffata namaa miicuun.